Nagaan keenya kabajaa sinaagaa hordoftoota keenyaa kun sagantaa televezyiinaa baankiin daldala Itoophiyaa yeroo maraa karaa OBN dhimmoota tajaajila baankii irratti xiyyeeffachuun simbiraan ga'udha. Kanaan dura yeroo maraa roobii galgala sa'aatii 3 qabee haga sa'aatii 4 gidduutti kan simbira gahaa ture. Yeroo ammaa kana gara dilbata sa'aatii 12 walakkaa qabee haga sa'aatii 1tti jijjiirameetu jiraan jijjiiraa yeroo taasisneetu jiraan irra deebiin qophii keenyaa jechuudha kan yeroo ammaa sa'aatiin jijjiirame roobii galgala sa'aatii 11 walakkaa qabee haga sa'aatii 12tti simbira gahaa jechuudha. Egaa sa'aatii jijjiiraa sa'aatii taasisne kana gubbaarratti karaa OBN nu hordofaa isiniin jennaa hordoftoota keenya handastaa atomaati sagantaa keenya beeksisaa sinfana turtii kan taasisu jalqabarratti odeeffannoo baankii simbiraan geenya garuma odeeffannoo baankiitti sin dabarsinaa nu waliin tura. Maallaqa deeggarsaa baankiin daldalaa Itoophiyaa garee Olompikii Itoophiyaa bakka bu'uun dorgommii Olompikii Tookiyoo hirmaatuuf kenne milkaa'ina qophii garichaatiif murteessaadha jedhame. Baankichi tibbana garee Olompikii Itoophiyaa bakka bu'uun dorgommiif qophaa'aa jiruuf birrii miiliyoona 15 kan kenne yommuu ta'u, gumaachi kunis baasii qophii dorgommii dura barbaachisuuf ta'e dorgommiin boodaaf gumaacha mataasaa kan qabudha jedhan pirezidaantiin baankii daldalaa Itoophiyaa obbo Abbee Saannoo. Garee Olompikii Itoophiyaa bakka bu'uun dorgommii Olompikii Tookiyoo hirmaatuuf maallaqa deeggarsaa funaanamuufis baankiin daldalaa Itoophiyaa tajaajila baankii CB birrii fi moobaayil baankingii irratti gumaacha dooneeshin kan jedhuun Olompikii tiim kan jedhu itti dabaleera. Baankiin daldalaa Itoophiyaa yeroo adda addaa maallaqaan ispoortii biyyattii deeggaruun cinatti ofiisaatis keessatti hirmaatee ispoortistoota tumsuu fi misoomsuu irratti hojjetaa akka jiru obbo Abbee Saannoon sirnicha irratti himaniiru. በአትሌቲክስ ደግሞ ሰፊ መሰረት ያለው አትሌቲክስ ባንኪchi garee atileetiksii qaba olompikifis kan darban qaba baankichi atileetota bebbeekamoo kan baasidhas gara fuulduraattis hirmaannaa isaa kana ittiin fufa ispoortii kana akka kubbaa miillaattis tarii deebinee kilabii mataa keenyaa deebisuu yaada akka jirru asumaan himuu barbaada. እያሰብን መሆኑን በዚህ አጋጣሚ ማሳወቅ ፈልጋለሁ. Gumaacha kenname kan fuudhaan pirezidaantiin Koree Olompikii Itoophiyaa Dr. Ashabir Walda Goorgis gumaachi maallaqaa baankiin daldalaa Itoophiyaa kenne kan kaan dammaqsu garichas kan onnachiisudha jedhaniiru. Dhaabbileen kaanis milkaa'ina garichaatiif lakkoofsa qusannaa baankii Koree Olompikiin yookaan karaa CB birrii fi moobaayil baankingii baankii daldalaa Itoophiyaatiin hamma fedha isaanii akka gumaachan pirezidaantiin korichaa gaafataniiru. Dorgommiin Olompikii Tookiyoo ji'a dhufu adoolessa 15 hanga hagayya 14tti ni dorgomama. Carraan fudhadhaa sharafadhaa badhaafamaa marsaa 22ffaan abbootii carraatiif bahee jira. Bitootessa 15 bara 2013 irraa eegalee hanga caamsaa 30 bara 2013tti maamiloonni dameelee baankii daldala Itoophiyaatti maallaqa alaa ergamee fudhatan karaa teessoo baankichaa Swiiftiin warra ergamee fi $50 irraa jalqabanii warra baankii daldala Itoophiyaatti sharafatan carraa kana keessatti akka hirmaatan ta'eetu jira jedhame. Lammiileen biyyattii biyya alaa jiraatan $1 maatii isaaniif karaa baankii daldala Itoophiyaa erganii fi maatiinis baankichatti akka sharafataniif badhaasonni adda addaa taasifamaa jira jedhan baankii daldala Itoophiyaatti daayirektarri baasii fi galii sharafa alaa obbo Geetuu Birruu. Kanaanis baankiin keenya $1 alaa argamu dabaluuf hojii hojjechaa jiruun sharafa alaa biyyattiin barbaaddu adda durummaan walitti qabaa jira jedhan obbo Geetuun. ወደ ሀገራችን ከሚገቡ የውጭ ምንዛሪ ገንዘብ ገቢዎች sharafni alaa gara biyya keenyaatti galuu hedduun isaa karaa baankii daldala Itoophiyaatiin bara bajataa 2003 kana keessa hanga ji'a caamsaa 30tti haga biyyuu dhiibbaan COVID-19 jiraatiyyuu $2 biiliyoona 2.4 karaa baankii keenya gara biyyaa galeera. Marsaa 22ffaa kanaan maamiloonni baankii daldala Itoophiyaatti sharafatan abbaa carraa ta'an carraa tokkoffaan konkolaataa mana ammayyaa tokko carraa lammaffaan baajaajii nama jaafe'uu 2 fi carraa sadaffaan ammoo kompiitar laaptooppii 20 abbootii carraatiif baheetu jira. Haaluma kanaan lakkoofsi abbaa carraa inni tokkoffaan kan konkolaataa jechuudha 80 92 80 4 damee shireerraa kan ba'e yoo ta'u carraan lammaffaa baajaajii nama jaafe'uu 2 ammoo inni tokkoffaa 80 88 29 5 damee sumaalee taraa fi inni lammaffaan 80 13 7 12 damee jimmaatiif baheetu jira. Carraa sadaffaa irratti ammoo kompiitar laaptoopponni kan argamsiisan lakkoofsonni hedduun bahanii akka jiran ibsameera. Baankiin daldala Itoophiyaa marsaawwan 21 darban keessa badhaasota gosa adda addaa birrii miiliyoona 46.2 baasan abbootii carraatiif kenneetu jira. Egaan hordoftoota keenya akkuma odeeffannoo baankii keenya simbiraan geenya jirru gara qophii keenya isaa
guddaatti dabarra. Qophiin keenya gaa dhimmoota baankiin daldala Itoophiyaa maamiltoota isaa biraan ga'u irratti xiyyeeffachuudhaan kan nuti isin biraan geenyu. Egaa Oliiqaa Balaay qonnaan bultoota baankii daldala Itoophiyaa waliin ta'uudhaan jiruu fi jireenya isaanii fooyyeffatan haasofsiisee akkasumas qaamoleen dhimmichi ilaallatu kan biroo haasofsiisee waan qindeesse qaba. Garuu qophichaatti isin dabarsina ammas nu waliin tura. Hojiin qonnaa ka'umsa guddina biyya tokkooti. Icciitiin milkaa'ina biyyoota danuus sanarraan tarkaanfatee kan dhufedha. Akkaataan hojii isaa baraa fi yeroo waliin ammayyoomee yoo hin deemne garuu dadhabsiisaadha. Jiraataa godina Baalee aanaa Agaarfaa ganda qotee bulaa Alii kan ta'ani obbo Girmaa Gammachuu waggoota 35f hojii qotee bultummaadhaan qotiyyoo waanjoo baachisuun sangaan akka deemuuf immoo humnaa fi sagalee ofiitti gargaaramanii lafa lubbuu hin qabne dhiibaa haalli dabarsanii akkaan ulfaataa ta'uu dubbatu. Haala kanaan hojiin hojjetamus namaafis ta'e qotiyyoof dadhabbii baay'ee bu'aa oomishaa immoo xiqqaa yoo taate malee bu'aa abbalanis laa argachuunis hin jiru. Amma bu'aa bahii sangaan tana dura qabu hangi sangaan tana dura qabu baay'ee rakkisaa ture. Naannoo keenyatti waan maratu widdiidhaaf gizee gabaabaa keessan nu gale malee bishaan illee argamu. Nyaanni qotiyyoo baay'ee rakkisaadha. Qallabni qotiyyoo baay'ee rakkisaadha. Namni isa duuka deemu baay'ee rakkisaadha. Wanni martisaatu baay'ee rakkisa. Fakkeen amma ximmaadii tokko sangaa ximmaadii tokkootiin hektaara tokko hin qonna yoo jenne guyyaa 6 qonna. Namni yoo akkam jabaate yookaan hektaara irratti kuntaala 35 yoo akkam nama xaarrataa nama hojjetu nama waan madaabaraa waan adda addaatti fayyadamu yoo kuntaala irratti hektaara irratti kuntaala 40 yoo argate. Jiraataan godina Jimmaa aanaa Qarsaa ganda Awwaay Sabbuu manguddoo Abbaa Jihaad Abbaa Garoos hojiin qonnaa kaleessa achi as dhufaa akaakileedhaan hojjetamaa turee fi umurii isaaniitiin itti jirru kun dadhabsiisaa ta'uusaa komatu. Sangaadhaafis namaafis badaa cinqeedha. Tamma ji'a sadanii kana deebi'ee takka lafa ooluun hin jiru qotuun qofa lamu. Hojii qonnaa kana ittiin jireenya taanaan dargaggoonni abboota keenyarraa aadeeffannaa fi tooftaa kaleessa ture sanaan barteedhumaan dhaalanis hojiin qonnaa akkaatuma barameen darbaa dhufe kun mukaasisaa ta'uu himu. Ganamaan baataa naannoo isaa 8tti gallaa baay'ee ulfaataadha. Middee 4 caalan qonnu ximmaadii 3 jechuudha. Amma sangaan akka maal agartan maarashaan isaa baay'ee gadi seenu. Gubbaara qotaa aramaa fillee saaxila baay'ee jechuudha. Amma lafa kana yeroo qotileedhaan qonnu gaafa lammataatti deebinu bulee nu eega. Baay'ee ulfaasaniirraan ganama baanee galgala gallaa aramaa jira. Baay'ee dadhabbinni baay'ee sirriitti jira jechuudha. Aduu keessa waan dhaabannee raara keessa waan dhaabannee qonnuu fi miidhaa badaa qaba. Callaanis sangaarraanis waan gahuuf nurraanis waan gahuuf aduun raarees yoo ta'e roobas yoo ta'e miidhaa waan nurraan gahuuf sangaanis hin dadhabaa lafa kanarratti. Bareechee ulfaataadhaan kan sangaa. Egaa dadhabbii hojii qonnaan bulaa keenyaa dhalootaa dhalootatti daddarbaa jiru kana karaa danda'amu hundaan hir'isuuf sochii taasifamaa jiru keessatti utubaa dinagdee misooma biyyattii yoomiyyuu kan ta'e baankiin daldala Itoophiyaa qonnaan bultoota 30 qusatan 70 immoo liqeessuufiin humna ittiin qonnaan bultoonni tiraaktira qonnaa dafanii bitachuu danda'an uumeeraaf. Mootummaanis akka qajeelfamaatti kan lafa kaa'e. Liqiin kana dura gara mootummaatitti ofii dhaabbilee mootummaatitti deemaatii ture amma gara private sectoritti yookaan faayinaansiin gara private sectoritti akka deemu ta'uunsa sektarri dhuunfaa kun faayinaansii gaarii argatee akka guddatuuf carraa uumaaf jedheetu yaada. Baankiin warra qabaniif laata warra daldala eenyumaa qabaniif laata seerris akkas ture poolisiin jiru. Qonnaan bultoonni immoo sana hin qabanii lafa qabu. Horii qabu isa sana guddisanii hojjechuuf immoo seerri liqii baankotaa hin eeyyamuufii ture. Amma garuu komii sana cabsinee uummata keenya gargaaruuf fakkeenyaaf amma tiraaktarri kun waa eeyyamamu nuyi akka rakkina isaas keessa jiraannee ijaa beeknuuf dafneetu qonnaan bultoota 41f tiraaktara kana binnee kan raabsine. Gabareen eenyuyyuu hektaara 2 ol kan qabu parsantii 30 qusatee parsantii 70 sana immoo baankiin keenya liqaa laatee. Baankiin daldala Itoophiyaa dinagdee biyya keenyaa utubuu keessatti gahee guddaadha kan inni taphachaa jiru. Keessumaa dinagdee baadiyyaa qonnaan bultoota keenya deeggarsa adda addaa godhuudhaan liqiin adda addaa akka mijatuuf haala mijeessuudhaan hojii bal'aadha hojii qonnaa keessatti
karaa baankii daldalaatiin hojjetamaa kan jiru. Akka naannoo keenyatti fudhanneetu yoo ilaalle hojiiwwan qonnaa adda addaatiif akkaataa biiroon qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaas biizines pilaanii qopheeffatee karaa baankii kanaatti dhiyaatee baankii irraa liqii akkaataa ittiin qonnaan bulaan argachuu danda'u irratti hojjetamaa ture. Hojii qonnaa irratti hojii gurguddaan hojii babal'aan hojjechaa turreerra. Baankii kanarraa liqii liqeeffatanii akkaataa isaan oomisha qonnaa ittiin fudhachaa jirantu jira. Godinaalee Oromiyaa carraan kun bira ga'eeru keessaas godinni Baalee fi Jimmaa isaan tokkodha. Barreen gaddaa godinaalee kamiyyuu dura wal hubannee waliin taanee qusachiifnee tiraakteroota 52 sila kaasana kan galchine godina keenyadha jechuudha. Bara kanas bifuma kallattiin barreen gaddaa jalqabneef deeggarsa isaanii nu godhan wajjin nus qonnaan bulaa keenyaaf isaaniin walitti hiine kan barreen gaddaa 52 galchine sana irratti immoo baran immoo 162 qusachiisaa jirra waan ta'eef bara kanas milkeessina kan jedhuun qaba. Akka godina keenyaatti tiraakteroonni haga ammaatitti 18 gara 20 ta'an nu harka ga'aniiru. Kombaayineroonni 20 ta'an nu bira ga'anii jiru. Kan Baalee baas nutu qindeessaa ture. Kan isaaniis akkasuma naannoo tiraakteroota 20 kan ta'anii fi kombaayiner muraasni isaaniinis ga'eera jechuudha. Kanaaf carraan kun carraa guddaa takka qotee bulaan keenya argee hin beekne itti fayyadamee hin beekne abbaan qabeenyaa dhuunfaa akka barbaade gochaa ture waan ta'eef baay'ee guddaadha jenneeti kan laallu. Makaanaayizeeshinii naannoo keenya keessatti babal'isuu keessatti keessumaa barreen sadan dabarsine kana keessatti hojii bal'aadha baankii daldalaa Itoophiyaa wajjiniin hojjetamaa kan ture. Tiraakteroota akka naannoo keenyatti tiraakteroota naannoo tiraakteroota 1697 kan ta'an biyya kana keessatti galeeti kan jiru. Gama baankii kanaatiin ellisiin saaqamee biyyoota alaatirraa tiraakteroonni kun gatii giddu galeessa ta'een qonnaan bulaa kennaaf dhiyeessuu keessattis shoora olaanaadha kan qabu jechuudha. Qonnaan bultoonni maallaqa isaanii dhibbeentaa 30 baankiitti qusatanis konkolaataa qonnaa fagootti hawwaa turan amma harkaan ga'ataniiru. Mootummaan keenya haala nu mijeessee baankiidhaan liqaa wal nu qunnamsiisee itti bitannee itti fayyadamaa irra jechuudha. Ani kan bitadhe tiraakteera kana bitadhe bara 2013 harka ga'ee jechuudha. Parsantii 30 qusanne. Naannoon kun tiraakteera waan beeku tiraakteera kan bara reefu waggaa tokko waggaa lama akkamabiidha. Nuumtuu durii gara xoollaa dhufaniitti kan tiraakteera darbanii nu qotu ture waggaa 5 waggaa 4 dura jechuudha. Jira laallee nuti hundoom tiraakteera kanatti arganne baay'ee hawwaa turre. Hawwii keenya sana garuu hawwii duraan hawwaa turre sana yeroo dhiyoo keessatti mootummaan haala nu mijeessee karaa daldala baankii Itoophiyaatiin investimantiidhaan liqii nu mijeessee jechuudha qabeenya qabnu qabsiisne liqii kana fudhannee tiraakteera bitanneerra jechuudha amma abbaa qabeenyaa taate. Parsantii 100 keessaa 30 qusanne. 30 qusannee 70 mangistiin nigdi baankii walitti waan nu hidhe nu gargaare. Mootummaan nu gargaare parsantii 70 akkasitti achirraa kaane amma abbaa tiraakteeraa taane. Baankiin daldala Itoophiyaa tajaajila baratamaa faayinaansii maamiltootaa fi uummata biyyattiif kennuu cinatti gaachana hojii misooma biyyattii ta'uusaa haala kanaanis irra deebiin mirkaneesse. Kanaan dura namni kan liqeeffatu konkolaataa ittiin bitachuudhaaf konkolaataa VAT kan jedhamu ittiin bitachuudhaaf gamoo gurguddaa magaalaa gurguddaa keessatti ijaaruudhaaf liqiin kennama malee qonnaan bulaan waan qabutti liqeeffatu ture jechuudha. Hin argatus ture jechuudha. Garuu kun jijjiirame seerri mataa isaatti bahee qonnaan bulaan immoo waan qabuun qusate akka inni liqeeffachuu danda'u haalli mijachuun isaa hojii guddaadha kan inni uumachuu danda'u dursan jira. As keessatti immoo shoora olaanaa kan taphate immoo baankii daldala Itoophiyaati. Nu akka godina keenyaattis galata guddaadha kan qabnu jechuudha. Baankiin daldala Itoophiyaa dinagdee biyya keenyaa utubuu keessatti gahee guddaadha kan inni taphachaa jiru. Keessumaa dinagdee baadiyyaa qonnaan bultoota keenya deeggarsa adda addaa godhuudhaan liqiin adda addaa akka mijatuuf haala mijeessuudhaan hojii bal'aadha. Hojii qonnaa keessatti karaa baankii daldalaatiin hojjetamaa kan jiru. Kan tiraakteraa qofa fudhannee ta'uu ilaalle liqiin gara biiliyoona 5tti ta'u tiraakteraan bittaadhaaf gaggeeffamee jira. Kombaayineroota 80 amma jennee kaasnu kan liqiin gara qarshii miliyoona 300 fi 70 siqu liqaadhaan kennameeti kan jiru. Oomishaalee adda addaa buna dabalatee gama adda addaatiin immoo gaafa fudhannee ta'uu ilaalle qarshii biiliyoona 2 karaa baankii kanaatiin kennameeti kan jiru. Gara maallaqaatti gaafa tilmaamnu
hanga ammaatti Jimmaa distriktii qofti gara miliyoona 30 kan ta'uun parsantii 30 yookaan gara miliyoona 30 kan ta'u baasii baasee qote bulaarraa immoo parsantii 30 kan walitti qabame gara miliyoona 13 waliigalatti gara miliyoona 40 naannaa miliyoona 43tiin tiraaktara bitamee galeera hanga ammaatti. Baankiin Daldala Itoophiyaa qajeelfamaan dabaalamee humnaa fi jireenya qonnaan bultootaa daran fooyyessuu fi hojii kana keessa kan gale. Sangaasaa, sa'aasaa, gaalasaa, lafasaa qabsiisee liqii argatee oomisha akka guddisuuf baankiin biyyoolessaas seera baasee jira. Seera sanaan egaa baankiin eenyuyyuu liqaa waggaatti laatu keessaa parsantiin 5 qonnaa kana akka gargaaru seerri bahee jira. Seera sanaan nuyis immoo dura buunee jalqabnee jirra. Amma tiraaktaroota laachaa jirra. Taane immoo abukaadoosaa, bunasaa, sangaasaa, gaalasaa qabsiisee lafasaas qabsiisee akka itti liqeeffatuuf seerri bahee jiruu fi qonnaa kana baay'isnee gargaarraa jechuudha kana booda. Parsantaa 30 kan inni achitti qusatu achiin booddee tiraaktara fudhatee akkaataan inni immoo booddee kanfalaatiin deemudha. Kana kanfalaatii gaafa deemu qonnaan bulaa kanatti wanta mul'atutu jira jechaadha. Wanti adda isa taasisu. Maalinni har'a tiraaktara kan inni qusateetu argate boru ammoo kombaayinaritti yookiin immoo teknoolojii haaraa kanaan booddee dhufutti akka inni ceesisuuf waan isa hooppii isaa kennu yookaan immoo abdii isaa kennu tokko waan ta'eef iyyuu irra caalaa warroota kaanirra warroota kanaan dura liqii kennaatii turan san caala wanti adda isaa taasisu tanjabilii waan ta'e yookiin immoo waan harkaan qabachuu danda'u tokko waan fudhateef fuulduraaf illee abdii kan isatti horatudha malee waan duubatti isa deebisu waan hin taaneefu kun xiqqoo ishii warroota kaanirraa waan adda isa taasisu jechaadha. Ka'umsumti isaas baankiin daldala Itoophiyaa fi mootummaa naannoo Oromiyaa waliin ta'insaan kan hojii kanatti galee amma haalli jiru haala gaariidha. Akka godina Jimmaatti amma yeroo kana naannoo aanawwan hundatti oomisha qamadii irra jiru. Oomisha qamadii jallisiidhaan oomishamaa jira. Kanaaf immoo tiraaktarri bitamee akka godina kanaatti galee gahee guddaa taphachaa jira. Qonnaan bultoonni hamma argatan irraa baankiitti qusachuudhaan sadarkaa kanarra osoo hin ga'in dura abbaa qabeenyaaf maallaqa kaffaluun tiraaktira qonnaa kireeffatanii ittiin qotaa turani. Kiraadhaan baasii itti baafnee hektaaratti naannoo birrii 2,400 itti baafnee hojjetaa turre jechuudha. Tiraakteruma naannoo jiruun kama dhuunfaan bitatee qabuun fayyadamaa turre jechuudha. Kan abbaa qabeenyaa. Gizee dhabnus hin jira. Sababa kiinaa dhabuu irraa kakaan baay'inaanis lafa fuuneen qonnu. Har'a garuu hinumaayyuu lafa ofii qotuurra darbanii kiraadhaan qonnaan bultoota biroof illee qotanii maallaqa argachuu bira darbanii dadhabbii waliinii qonnaan bultoota biroollee furaa jiru. Amma lafa kiyyaa yoo geessee qotadhee lafa naannoo jiru kireessee qota jechuudha. Lafa irshaa gurguddaa jirutti dhaqee kireeffadhee nan qota sanirraan immoo naa qote bulaa ganda kiyya jiru bira taree ganda biraayyuu dhaqee nan tajaajila jechuudha bakka qonni jiru jechuudha. Kun nurra darbeeyyuu uummata keenya itti tajaajilaarra jechuudha. Hawaasa keenya itti tajaajilaarra bakka biraa dhaqne jechuudha. Bakka abbaan hin jirretti illee lafa ofii yoo nu mul'isee deeme qonnee fi baay'ee gargaara. Amma dur namni akkanatti hin qotu. Amma kunni marti isaatu qotamee jira namni muluunu. Amma madadama qotu. Maaliif waan tiraakteera argateef tiraakteerri baay'ee galelleeni akkasitti baay'ee wannoo jedhee biyya gargaaraa irraa biyyis baay'ee bu'aartii qaba tiraakteera amma galee kanatti. Qonnaan bultoonni maallaqa baasanii tiraaktira qonnaa kanaan lafa isaanii qochisiifatanis dadhabbii qotiyyoodhaan qotuu furataa jiru. Eeganni kun dhufee ittiin kireeffannee eegattiin qonnee jenne badaa faayidaa isaa argine amma. Kanaan taagazneetiin akkasitti gargaaramaatiin hin turre amma immoo tiraaktera isaaniitiin hojjetataatiin hin jirre tiraaktera isaaniitiin fayyadamaatiin hin jirre jechuudha. Iddoon kun amma aanaa Saqqaa Cuqursaa ganda Buuyyoo Qacamaati. Kilaastera Qacamaati kan jedhamu. Maasaan amma asitti mul'atu kun hundisaa kan inni qotame tiraakteraan jechuudha. Bakka aanolee hunda qabnu keessatti iyyuu oomisha qamadii jallisiidhaan misoomsuu kana hojjetaati kan jirru aanaalee 20 qabnu keessattuu jechuudha. Egaa asirraatii bu'aan nuti argane tokkoffaa aadaa hojii akka godina keenyaatti illee baay'ee kan jijjiire ta'uu isaati jechuudha. Kanaan dura yeroo akkasii kana keessa qonnaan bulaa keenya baay'eensaa biyya bunaatti waan ta'eef biyya buna funaannatee galfatee yeroo itti boqotudha malee maasaanis yeroo akkasii kana guutummaa guutuutti hojii keessa hin galu ture jechuudha. Kunillee kaka'umsa guddaadha kan uume qotee bulaa keenyaaf jechuudha. Qonna kan ceesisuu keessatti ambiyyeessuu keessatti. Lafti qonnaa aadaadhuma kaleessaan hojjetamaa ture jijjiiramaa dhufuun amma qaramaa rashaa tiraakteraan tattaraaramaa jira. Tiraakteraan qotuun namaaf dadhabbii hambisee
lafaaf immoo qaljummaa ida'uun oomisha daran dabaluu irratti qonna aadaarraa garaagarummaa guddaa qaba. Ka sangaan qonnu yeroo lafa kan yeroo 4 qonna jechuudha. Sanirraan ka sangaa baay'eellee gadi seenu bilchina lafaallee hin qabu. Qote bulaan baay'ee irratti dafqa waan ta'eef miidhama guddaadha. Tiraakteraan takka qotee lammataa achi siqee irra deebi'ee kasakkasaa facaafachuu jechaadha miidhaa tokko malee jechuudha. Amma yeroo makiinaan qonnu kun biyyeen isaallee gabbataadha waan ta'eef oomishtummaan isaa sirriitti dabala jechuudha. Duraanii baay'eellee aramaa baasaa akkuma isin agartan kana lafti gaafa makiinaan qotamee huura garaagaraa fillee saaxilaa bahu biyyeen isaa inni haroomaa deema jechuudha. Kuntaala 40 qaba yeroo sangaan qonnu. Amma garuu yeroo tiraakteraan qonnu kana kuntaala 50 hanga 60 hedduutti hin ba'a akka abbaan itti kunuunfatetti. Inni tiraakteriidhaan qotamu bareechee tirfii qaba bareechee gargaarsas bareechee qabanni waan jee sadii qon sa'a 3 qotuu danda'anni bu'aa qabanni kun immoo keessatti bareechee yeroodhaan facaas laftis bireebee bareedus wal caalanii kan sangaatiif innisa. Sangaadhaan qotuun tokkoffaa humnas nama gaafata gizee 4 qotan sangaadhaan gizee 4-5 qotanii tiraakteeraan gizee tokko qotanii garuu makaskashaayyoodhaan akkasitti facaasan baay'ee humna lifaatii nama gaafatu jechuudha. Gizee dhoqqeetis qotileen baay'ee nu dararaa turte. Haa ta'u amma tiraakteerri immoo galata rabbiiti. Tiraakteeraan qotuun immoo baay'ee nama maraafu ka qotatuufis ka qochisiisuufis baay'ee faayidaa qaba jedhee yaadaan. Kun ituu dhufuutii ittiin dandeessanii dhuftanu kana keessa nummoo dirqama taanaan kana keessa jennee bulaarra malee. Dadhabbii badaa ulfaataa kana caalaa raareensaas bokkaanisaas kana keessa akkammaa cinqameetuma jiraataa turre. Baankiin Daldala Itoophiyaa hojii boonsaa hawaasa fayyadee jireenya uummataa biyyattii jijjiiruu danda'u akkanaan hojjetaa jira. Gama tajaajila faayinaansiitiinis ta'u hojii dinagdee akkasiinis dagalee misoomaati jechuudha. Kunis hawaasa biratti akkaan isa galateeffachiisa. Galata guddaa qabna jechaadha Baankii Daldala Itoophiyaatii fi rakkoo qonnaan bulaa furuudhaaf gabbu'anii haala kana mijeessanii qonnaan bulaadhaaf hojjechuun kan abdii guddaa namatti horuudhaa fi gara fuulduraatti illee kan waliin hojjennu ta'uusaa. Baankiin Daldala Itoophiyaa akkuma biyya kana keessatti hangafatee adda dureedhas ammas adda durummaadhaan hojii kana hojjechaa jira. Baankiin biraa amma ammaatti akkasitiin qonnaan bultootaan walitti hidhee kan meeshaalee meekanizeeshinii dhiyeessaa jiru. Akkuma adda durummaadhaan biyya kana keessatti hundaa'e adda durummaadhaan hojii gaarii hojjechaa jirtu. Kanaaf hojii gaariitu hojjetamaa jira waan jedhu qaba kan baankii daldalaatiin wal qabatee kan jiru. Kana caalaa cimee itti fufuu qaba ulfaadhaa fayyaa ta'aa jechuu barbaadan. Keessumaa hojiin qonnaa haala kanaan ammayyaa'ee kan deemu taanaan eenyumaanuu nuffisiisee ofirraa osoo hin dhiibiin dhaloota lafaa dhufaallee kan hawwatu ta'a. Dargaggeessi akka kiyyaatis baay'inaan amma itti galee jira hojii. Qara qotileen qotuu waan ceemuuf amma tiraakteeraan baay'inaan itti galee tiraakteeraan lafa kontiraata fudhatee dargaggoonis fe'ee jira. Teekinooloojii fayyadamuun baay'inaan garanatti baay'ee harkisee jira. Nama hedduu harkisee jira. Dargaggeessi amma haalli amma itti jiru kun baay'ee bareedaadha. Baay'ee dasnaba jedha. Maaliif duraan akkuma jette kan wanni ittiin qotan hojii humnaa waan ta'eef namni hojii humnaa kana dheessee biyyaaf aban. Bakka karaa biyya Arabaa, karaa adda addaa, karaa akkanatti deema namni qara. Yeroo ammaa kana mootuyyuu haalli teekinooloojiyaan ittiin hojjetamu ittiin hojjennu waan dhufeef humni sun ammoo waan qoxxabuuf akka qaraa sanitti namni deemeetiin humna ofii qisaasaan oolu. Yeroo gabaabaa hojjeta waan bareeda argata. Amma waan akkasii san ta'eef ijoolleen amma baay'inaan gurmeessee mootummaan gurmeessee gara teekinooloojiitti gara hojiitti galchee amma kanaaf ijoollee saniin illee amma gartee lafa adda addaati irratti lafa mootummaa, lafa mana barumsaa, lafa adda addaati irratti gurmeessee ijoolleen tunniin amma baay'ee bu'aa argataa jirti. Ijoolleen qara gara maletti siddeetidha yookaan gara biyya baquudhaan deemtu sun amma dhaabatee waan agartanii naannaa isaanitti waan fayyadamaatiin hin jiru fayyadamteetiin hojjetataatiin hin jirti jechuudha ijoolleen. Qonnaan bulaan amma qonnaan bulaadha jedhameetoo beekamu kun waggoottan 40 fi 50 dura qonnaan bulaa jiru waliin fakkaatu. Bakkee baay'ee irratti ilaaluu akka danda'amu qonnaan bulaadha jedhameetoo kan jiru namni yuunivarsiitii galeetoo bee qonnaa maasii qonnaa keessa jira qonnaan bulaadha. Namni teeknika irratti hojii teeknikaa kolleejii teeknikaa seenetoo bee baadiyyaa keessa jira qonnaan bulaadha. Dooktarri meedisiniin eegumsa beeladaa barateetoo jiru qonnaan bulaadha baadiyyaa keessa jira.
baay'ee namaa immoo fudhataniitu yoo ilaaltan kutaa 12 giraajuudhaaf xumuree baadiyyaa keessa kan jirudha. Qaamni kun immoo qaama dargaggeessaati jechuudha. Dargaggeessi kun maasii isaanii kan kanaan dura abbootii isaanii qabatan sana qabatanii warri dhufan jiru. Warri kun immoo lafa kontiraataa fudhatanii warri hojjechaa jiran. Bal'inaan naannoo keenya keessatti hojiin amma hojjetamaa jiru dargaggeessan beekumsaan hojjetamuu eegalee jira. Kanarraa ka'ee qonni nu baasa. Yoo qonna irratti hojjenne jijjiiramuu dandeenya kan jedhu qorannoo tokko kan hin barbaachisne qabatamaadhaan amma lafarratti kan argaa jiru dargaggeeyyiin baay'ee isaanii gara qonnaatti seenaa jiran. Tiraakteraan qotuun amala hojichaa fooyyessuu bira darbee ce'umsa teekinooloojii fi iddoo itti dargaggoonni hedduun waa tuttuqanii harka hiikkachuun kalaqa itti baratan illee ni ta'a. Fiixaan ba'iinsa kanaaf immoo dhaabbileen barnoota olaanoo ogummaaf teeknikaa intarpiraayisii fi maayikiroo xixiqqaan qooda fudhattoota hojichi isaan ilaallatu hunduu irratti hirmaachuu qabu. Isaan keessaa yuunivarsiitiin ogummaan teeknikaa fi ogummaan warreen kun ga'ee guddaa qabu. Kanaaf ijoolleewwan yookiin immoo namoonni barattoonni kutaa 12 yookiin immoo isaa olirree fixanii kan taa'an jiru. Isaan karaa kamiin akkatti opereetarii ta'anii opereetaroota irree gara biraatti irraa fidanii hojjetu kun fayyadamuu hin barbaachisu. Ijoolleen isaanii ijoollee baay'een hojii dhabdee kan teessu hin jirti jechaadha. Magaalaa keessa ijoollee baay'eetu maagireetii godheetu ta'a. Kana mootummaan fi dhaabbanni kun yookiin immoo yuunivarsiitii fi ogummaa fi teeknikni wal ta'anii tireeningoota garaagaraa kennuudhaan ijoolleen kun karaa isaan ittiin qonnaan bulaa isaanii wajjiniin yookiin immoo abbootii isaanii wajjiniin ta'anii lafa isaanii ittiin oomishuu danda'an misoomsuu danda'an. Gargaarsi akkasii godhamee fiitoo akka isaan ijoolleen sun deebitee qonnaan bulaa isaanii wajjiniin ta'anii lafa san misoomsanii akka inni qabeenya gaarii baasu yookiin immoo oomisha dabalataa baasu gochuun hin danda'amu. Carraan amma qonnaan bultootaaf akkasitti mijeeffamaa jiru kun gara fuulduraatti cimanii akka hojjetaniif illee humna ta'aaf. Kanaa ol qusadhee fakkeenyallee namaa ta'e ofiillee maatii kiyyallee ijoollee kiyyallee barsiifachuu barbaada. Baay'ee hojjetachuu barbaada. Gizee qotileen qotu ka sadarkaa kanarra ga'e beekiinaadhaan gizeen qotu immoo kanaa ol ta'uun qaba jedhee abdii of keessatti qaba. Baay'ee kanaa ol hojjedhee kanaa ol mul'isuu barbaada. Amma kaka'umsa inni dhume qonnaan bulaa keessatti dhugaa dubbachuudhaaf yeroo kana keessa maasaan kun waggoota darban jechuudha. Oomisha boqqolloo irraa kaasanii akkasumatti kan taa'u malee iddoon kun iddoon bal'aan baay'een aanaa hunda keessatti kan misoomatti galu miti jechuudha. Yeroo tokko qofa kan isaan facaasanii itti fayyadamu jechuun hin danda'a jechuudha bakka baay'eetti jechuudha. Lafti bara kana oomisha qabaniitti gale yeroo kanaan dura keessa kan hojjennee hin beekne jechuudha. Motor paampii bal'aa fayyadamneerra, jallisii aadaa fayyadamneerra, jallisii ammayyaa fayyadamneerra. Qonnaan bulaa keessatti kaka'umsa guddaadha kan uume jechuudha. Dhiirras dubartiidhaan maasaa isaanii keessa kan isaan dhaabbatan jechuudha. Hojiin liqaa kun gara fuulduraatti illee hojiiwwan qonnaa biroo irratti itti fufa. Kanaaf qonnaan bultoonni qusannaadhaan liqaa guddaa fudhatanii kunneen waan argatanii qusachaa jala jalaan immoo maallaqa liqaadhaan fudhatanii tiraaktira qonnaa ittiin bitatanii kana yeroo isaatti deebisuunis barbaachisaa ta'uu dhaamameera. Idaa mangistiitis seeraan gizeedhaan kafaluu gizee hojjetee gale beekiidhaan kun haa xiqqaattulleeni haa guddattulleeni birri isaa waan addatti qusadhuuf jira ka beekiinallee addatti ka idaa baankillee addatti akkasitti ka'a. Namni liqaadhaan fudhate yeroo liqaan isaa bilchaate deebisuun dirqama ta'a. Maaliif harka 30 kaawwateetti harka 70 liqaadhaan dhiyaateef waan ta'eef qaamni biroos akka inni fayyadamu gochuuf murteessaadha waan ta'eef kallattii kanaan wal qabatee tokko namni maashinarii yookaan immoo meeshaa makanaayizeeshinii argate tiraakteras haa ta'u kombaayinara waqtii silaa barbaadutti argatee hojjetee galchuun baay'ee murteessaadha. Leenjiiwwan adda addaas kennamaa jira namoota meeshaalee fudhatan keessattuu kombaayinaroota tiraakteroota yeroo fudhataniif leenjii qaamolee adda addaa waliin taanee kennaafii jirra. Ammayyummaa jechuun waa sadiitiin ibsama. Tokkoffaa qusachuu qaba namni. Kan qusateen immoo liqeeffachuu qaba. Kan liqeeffate sana immoo yeroo isaa eeggate deebisuu qaba jechuudha. Kun ammayyummaadha jechuudha. Namni kaminuu kanaan jijjiirama waan ta'eef waan argate irraa sirriitti qusatanii qonnaan bulaan keenya sirriitti qusatanii kan qusatan sana immoo baankii wajjin walitti hidhamanii liqeeffatanii kan liqeeffatan sana immoo yeroodhaan deebisanii hunduu gara kanatti akka inni galu dhaamsa qabna. Qonnaan bulaa keenyas kaka'umsa qaba. Nus irratti hojjetaa jirra.
Hordoftoota keenya qophiin keenya baankiin daldala Itoophiyaa yeroo maraa dhimmoota tajaajila baankii irratti xiyyeeffachuudhaan simbiraan gahu kan torbee kanaaf jenne kan haga ammaatti hordofaa turtanidha. Kan torbee kanaaf jenne xumurreetu jirra. Waan nu hordoftaniif galanni keenya guddaadha. Nagaan nuuf turaa.